Tole hedduu galatoomaa isinitti deebi'a dhimma kanarratti mee gara luba Dr. Bantii Ujuluutti deebi'a. Maaliif isaan luba waan ta'aniif keessayyuu rakkoo maka kanarratti tatta'aa jiru kana gaafachuun koo nafu. Mee walitti bu'iinsa sabaa fi sablammii walitti hidhatee immoo amantii jiin walitti bu'aa jiru kun irra guddaan isaa kan inni irratti xiyyeeffatuuf kan inni irratti roorrisu biyya Oromoo sanarratti. Oromoon kana keessa akkamitti dandamatee lola amantiidhaanis irratti dhufaa jiru kana, lola akka sabaatti Oromoo daguuggaa irratti dhufaa jiru kana, lola yeroo dheeraaf Tigiree warri Opiidiyoo Tigiree jin qoranii uummata Oromoo ficcisiisaa turan kun amma warri Amaaraa itti dhufaa jiran kana Oromoon akkamitti dandamachuu danda'a? Utuu amantii walitti bu'iinsa kana keessatti miidhamin sabaaf sablammii wajjin jiraataa ture jinis utuu miidhamin akkamitti keessa darbuu danda'a luba Bantii Ujuluu? Mee gaaffima keessanii yaaduma keessanii irraan fudhadhe kana mee itti naa dabalaa. Baay'ee gaariidha. Booddee waa'ee federaalizimii booddee yeroon jiraate yeroo sana anis waatti jechuun jaala isaan matti jetti kan matti hundee gaaffii keessi deebisa. Akkamittiin utuu amantiinii fi wanni uummati walitti hin bu'ini jiraachuu danda'aadha mini uummanni Oromoodha. Keessaayyuu uummati Oromoo akkamitti kana jalaa dandamachuu danda'a? Kun Itoophiyaattiin Oromoo balleessanidha tokko waan ta'eef. Baay'ee gaarii, baay'ee fayyaa ta'e. Egaa kun hojii kooti waa'een amantiidha waan ta'eef si'a baay'ee irratti dubbadha. Akki uummanni Oromoodhaa kana jalaa dandamachuu danda'u yoo sammuu bilisaa'eef wala baay'ee qabaate duwwaadha. Sammuu walaba bilisa ta'e yoo qabaate duwwaadha. Walabummaa sammuu mental liberation jechuu kooti. Afaan Ingiliffaatiin. Sammuun erga bilisaa'ee booda waan kaan irratti adeemuun hin danda'amu. Amma sammuudhaan garboome namni isiniin jedheera sila. Sammuun akki garboome immoo eenyummaa isaa wal'aasan identity isaa eenyummaa isaa confuse godhaniitu sammuu isaa akkan abboomamee bulu godhan. Kuni amala warra koloneeffatootaati. Kuni gaafa gurraacha cabsanii warri Arabaa dhufan kun Afrikaa Noorzii fudhatan kuni yeroo isaan warra gurraachaa rukutanii gadari'an kana Afrikaan kun amma Meditiraaniyaanitti ture mitiire gurraacha kana rukutanii jedhanii namichi filosooferiin Aristootil waan jedhe tokko qaba. Warri baay'een gurraacha waraanee lolee warri dammaqe warri sammuun isaa bilisaa waraanee lolee du'ee ajjeefame. Isaanuma keessaa immoo gurraachi haa ta'uu maal abbaa isaatii bara murtuttee gadi jedhanii jala buluu jedhee jalatti hafe warra koloneeffataa jalatti. Namichi isaan kanaan maal jedhaa? Namichi Aristootil jedhamu kun warri didanii utuu waraananii du'anii warra bilisummaadhaaf dhalatanidha. Warri immoo gurraachi didanii haa ta'u garboomnee guddadhaan isaanii warra garbummaadhaaf dhalatanidha. Warra mataan isaanii bilisoomnee jechuudha. Kanaaf mataan tokkoon Oromoodhaa bilisaa'uu qaba. Maal jechuu kooti asirratti? Nammoo utuu amantii kamiin hin qabaatin Oromoon Oromoo ta'ee dhalachuusaa gaafa Oromoo ta'ee dhalate akka amantii hin qabne baruu qaba. Warri kanaan morman jiru. Gaafa dhalate Islaama gaafa dhalate Kiristaana warra jedhan jiru. Kun hundinuu soba. Amantii jijjiirrachuun hin danda'amu. Dhaloota kee jijjiirrachuu hin dandeessu. Haaliif keessatti dhalatte kaa dhiigaa foonii garaadhaa waan hundumaatu Oromoodha. Afaan kootu Oromoodha. Abbaa kootu Oromoodha. Haadha kootu Oromoodha. Biyya kootu Oromiyaadha. Kana yoo nan jijjiirradhee faranjiin ta'ee warra Nigist Elsaabeet fa'ittiin yookiis immoo warra Jarmanii warra Sooreyyii kanatti of godha jedhe isaanuu nan fudhatanii anis ta'uu hin danda'u. Utuun hin jaallatinu Oromoo ta'ee nafa jechuudha. Amantii koo garuu yoon barbaade bakka meeqatti jijjiirrachuu nan danda'a. Maa wal ga'u kana beekuu qaba warri amantii barsiisanis warri amantii qabanis. Islaamarraa Kiristaana ta'uu danda'a, Kiristaanarraa Islaama ta'uu danda'a. Yookiis immoo hin barbaadu amantii makana'uu jedhee waaquma kana'uu hin barbaadu jedhee jiraachuu danda'a biyya kana keessatti.
dirqisiifamee nama nuuchu sammuudhaan amana waan ta'e. Uummanni Oromoo levelii kana ga'uu qaba. Namni an utuun hin dhalatin Oromoodha malee kiristiyaana miti. An Bantii Ujuluu lubi qeesiin har'a barsiisu. Tasuma Islaamni tokkos immoo gaafa tuun dhalatin Oromoo ta'ee dhalate Islaamni Oromoo kun. Kana fudhachuu qaba. Of ta'uu qabaa jechuudha. Kana booddee amantii isaa immoo waan barbaade fudhachuu danda'a. Anamma yoo ana barbaadee fudhattee Ortodoksii keessatti hin cuuqamee amantichi gaafa inni warra hacuuccaa ta'ee naa cuucuu barbaadu dhiisee Pirotestaantiitti jijjiirradhee Daani'eel immoo Adventistii ta'an. Warri kaan immoo firri koo tokko immoo durbiin koo tokko immoo Islaama ta'e iyyuu. Ilaa gartaa inni kaan immoo Islaama keessaa kan dhufe jira. Maan jijjiirrachuu hin dandeessaa siin jedhu as simple as that. Maaliif it's acquired. Amantii aadaa afaan erga dhalattee baratta. Mucaa gurraacha tokko fuutee Norway keessa yookiin Sweden keessa yoo teesse bifisaa gurraacha malee sammuun isaa yaadi isaa akka inni itti yaadu akka inni itti jiraatu aadaan isaa maaluun isaa Sweden yookiin Norway ta'e ba'a. Miti ree? Akkasuma bifatu adda gargaaruu fakkaata malee the way thinking mentality psychologically akka itti guddateedha namni. So amantiin akka kanaaf psychologically waan itti booddee barattu ta'uusaa baree amantii filachuu nan danda'a. Oromummaa garuu filachuu hin danda'u kan jedhu irra ga'uu qabna. Dhugaa haasa'uudhaan of ta'uu qabna jechuudha. Yeroon kana jedhu maa jechuudha? Afaanni koo afaan Oromoo, aadaan koo aadaa Oromoo, biyya tokkoon qaba biyya Oromiyaa jedhamtu daangaan sees kan beekamu jedhee yaaduu qaba. Silaa warri Abashaa kun warra Tigiree kun barsiisteetti walumatti Islaamas masgiidas bataskaanas hundumaa walitti gubee qeesii sajjeesee sheekii sajjeesee ati tokko jedheera. Sheekii ta'ee afuu hin dandeenye qeesii ta'ee afuu hin dandeenye laa qeesii ortodoksii tokko hin jenne sabbataatti qaxaqqaxanii afaan Oromoo haasofte jedhanii sheekii immoo dhaqanii Shashamanneettis eessattis hin ajjeemne abbaa gadaan ajjeemne anfillootti yookiis immoo abbaa gadaa wanni fakkaatu waaqeffataas qaalus maalus hin jedhu maaliif diina qaba. Oromummaa jibban amantii sana dhimma hin qabu. Amantii mayyuu qabu natti hin fakkaatu. Dhiifama naa godhaati. Namni amantii qabu safuu qaba waan ta'eef. Jarri kuni Oromoo amantii kamiinuu dhiisee itti galee yoo jedhes basaasa jedhanii majjeesu malee hin fudhatanii yoo. Kana baree sammuu bilisoome akka qabaatuuf uummanni Oromoodhaa immoo eenyutu hiree taphataa darbe. Uummanni Oromoo warra barsiisotaatu warra amantii kiristiyaanaa barsiisan akka koo warra amantii Islaamaa barsiisan sheekii beekaatu gadi ba'ee kana itti muu qaba barsiisuu qaba. Masgiidatti gaafa barsiisu bataskaanatti gaafa barsiisu yaa obboleesso bilisummaan waaqi kan sii kenneedha. Mirga keetii bilisummaa keetiif dhaabbadhu. Yaa obboleesso Oromummaan kee waaqatti si uume isa qabadhu. Amantii kees qabadhu. Yoo barbaadde Yesuusiin amani, yoo barbaadde Mahammaditti amani. Garuu afaan Oromoo, aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo, lafa Oromoo eenyuttuu amantii kanaa jettee dabarsitee hin kennini. Warra akka jedhee barsiisuu dhaafii hiree guddaa warri qaban warra amantii barsiisanidha tokkoffaa. Isaantu gadi ba'anii hin dubbatan. Dhugaa haasa'uudha. Gadi ba'anii hin dubbatan. Warri qeesiin hin dubbatu, sheekiin hin dubbatu, maaloo malaan suutaan jennaan isaan garuu walitti nu fixaa jiru. Gaafa masgiidii gubatu duwwaa, masgiida koo gubateetii kottaa lakki no maal si yaawwa. Inni bata masgiida duwwaa guba miti. Ortodoksii ta'ee bataskaan ortodoksiis gubeera. Sini garaan mala waraana amma Tigiree dhaqanii masgiida duwwaa guba miti. Bataskaan ortodoksiis kan isaanii sin gubani. Maaliif amantii qaban kaajarri? Sini garaan madubbi. Bataskaan inni kuwan dorkee isaa sin gubata. Inni wanni keessa ortodoksiin kan isaanii iyyuu gubata. Isaan of duwwaa yaadu malee waaqa yaadan. Safuun beekan. Kanaaf Oromoon of ta'uu danda'u qaba. Isa kanarratti immoo uummanni Oromoo warri amantii barsiisan gadi ba'anii ifaatti uummata barsiisuu qabu warra isaan jala jiran warra masgiida dhaqan warra bataskaana dhaqan warra bataskaana ortodoksii dhaqan warra bataskaana protestaantii dhaqan hundumaa
akka gadi baanitti mammiti isa namichi Itoophiyaa baaloodha jedhee uume jedhee Joon Jesu qeesiin Oromoo tokko Atlaantaa taa'ee miti isa akkasii kana mormuu qaba uummanni Oromoodha eenyummaa isaati amantii jala warra do'atanii Oromoos ta'anii balleessan kana dhiisuu qabaa kanaaf uummanni ofii isaatii akka hiree ofii isaatiin murteeffachuuf Waaqayyo mirga isaaf kenne barsiisuu qaba namni amantii warri siyaasaas immoo hayyootis immoo hiree guddaa qabachuu qaba sirriitti dhugaasuudha. Warri hayyooti amantii hiree guddaa isaan qaba hayyootii qabani tokko hayyuun seenaa hayyuun hawaasaa hayyuun aadaa gadi ba'ee sirriitti waan ifaa ta'e barsiisuu qaba. Barsiisuu duwwaa miti immoo ofii isaas itti jiraachuu qaba. Fuuldura bu'ee agarsiisuu qaba uummata. Namoonni keenya piroofeesaroonni keenya tiyoorii lafa kaa'u. Tiyoorii lafa kaa'u akka Oromoon bilisaa'u achiin bahee asiin bahee jedhanii garuu keessa lixanii immoo siyaasa sana keessa lixanii waraanas ta'e waraana barbaachisa ta'e hojjetanii isa jedhan sana ofiin agarsiisan jechuudha. Defisiitiin argachi keessattis tiyooriin waa lafa kaa'u ta'e tiyooriin sun gaafa hojjechuu immoo ofii keessa lixanii hojjechuun hayyuun siyaasaa hayyuun amantii hayyuun dinagdee hundinuu walii galee karaa hundumaan qabsoo bilisummaatiif walabummaa Oromiyaa irratti gumaacha gochuu qaba. Dura sammuu Oromoo bilisoomse kana booddee warra seenaa Oromoo, duudhaa Oromoo, eenyummaa Oromoo safuu Oromoo balleessu immoo ifatti ittimee dhiisaa jedhee isaan dhiisuu baatan akka aadaa Oromootti adda isaan qoodee hojjechuu danda'u qaba. Keessumaa hayyuu siyaasaa immoo obbo Daani'el Naadhiisaati. Hayyuun siyaasaa Oromoodhaa ofittummaa keessaa ba'u qaba. Bilisaa'uu jechuudha. Ofittummaa anatu dhaqee dura taa'asa jedhu kanaan nu fixaa jiru. Uummanni Oromoo dura haa taa'uudhaaf bilisoomuudhaaf qabsaa bilisummaa Oromoo warri malee namni liberaashiniidhaaf deemu malee handhaqeetanii namni du'ee naa dhaqaa ofittummaa keessaa ba'uu qaba. Fedhii ofii irra fedhii walii fedhii Oromiyaa fi Oromummaa dursuu qaba. Gandummaa amantiin naannoo qabamuu qaba. Kaayyoo jala dhaabbachuu qaba malee Oromoon tokkoon isaa akkam beekutti nama jala kaachuu qabu. Nama dhuunfaa jala kaachuu qabu. Kaayyoo walabummaa bilisummaa Oromoo duukaa yoo deeme kan adeemfatee hamma dhumaatti deeme yoo qaqqabe itti yoo waaqeetti naga'e ittiin gaa jedhee qabsaa'ee achi dhaabee mucaa isaa mootti dabarfatee ilmi kootta galu akaakayyuun kootta galu jedhee hojjechuu qaba. Bilisummaan kadhaadhaan hin dhufu. Maaloo naa kenni jettee sin dhufu. Faranjii kadhatanii sin dhufu. Kanaaf hojjetanii dhufu. Hojiidha. Qabsaa'uudhaa jechuudha. Gara kutannoon akka sabi Oromoo biyya keessaatti jiru keessumaa aktiivistootii fi warri siyaasaa alaa acha deemanii tokko akka bishaan qabatee jechuun taalanii asu taalan dhiisanii murannoo kutannoodhaan dura bu'anii saba agarsiisuu danda'u. Uummanni ofiisaatii deeman yoo akka goone kaayyoo keenyan beennaa wanni goone. Keessumaa uummata Oromoo waan tokko baruu qaba gara biyyaatti darbate yennaa dhagahu. Short memory kana keessaa ba'uu qabna. We have to seenaa darbee isa waggaa 2 waggaa 3 afurii irraanfanneeti kan Dr. Abiyyi lammaa fana deebi'an. Waan Dr. Abiyyi bara Wallaggaan ture laggasaa wagiifa irratti godhe utuu beeku hirraanfatinanii. Waa'ee laggasaa wagii immoo hin faarfatu. Kana irraanfachuudha dagachuu short memory keessaa ba'ee dudduuba deebi'ee seenaa isaas baru. Itti dabalee wanta garmaatti fidu. Uummanni Oromoo warra ganeef isa ganu sana hundumaa callisee ilaalee gaaf tokko maan jedhu jechuun qabu. Gantuun gantuudha. Qabsaan qabsaadha. Obboleessi koo gantuu taanaanis gantuudhuma. Diinatti harka galuu qaanii nu salphisuu jalaa ba'uu qabu. Warri Oromoo yeroo adda addaa gara biraa akkuma sila sinii hin jaarmiyaa ijaarrannaa isa jedhan sana. Jaarmiyaa cimaa dhabnes hin jedhu jaarmiyaa qaban eeggachuu tiffachuu. Daawwattoota walabummaa News Network kan mari'achiisaa jirru Dr. Luba Bantii Ujuluutii fi
obbo Daani'el Gamteessaati. Dhimmi irratti mari'achiisaa jirru garri caalu rakkoo amantiitii fi rakkoo sabaaf sablammii gosaan walitti bu'uu impaayera Itoophiyaa keessaa laalchisee. Kana kan goonneef immoo haaluma amma adeemaa jirudha. Akkuma isaan jedhanii amantiin hedduutu jira. Hundumti keenya amantii qabna. Amantii Islaamaa keessatti lafa kee, maatii kee, qabeenya kee, biyya kee irratti yoo hin duune jannata iyyuu hin dhaaltu jedha. Kunoo warri Ortodoksii akkuma jedhamu yeroo darbe afaan keessan dubbatan jechuudhaan dhibba guddaa Oromoota irratti godhanii Oromoota irratti ariisaa gochaa turanii akka isaanii amantii isaanii kana keessaa ba'anii fi caban akka isaan rakkatan gochaa turan kun jaallanne miti kan kana gochaa jirru jechuudha. Amma isinittan deebi'a obbo Daani'el jecha gabaabduu tokko gaaffii gabaabduu tokko isin gaafadha. Innis qabsoo bilisummaa Oromoo darbe kana keessatti hoogganni gurguddaan amma lubbi bantiin kaasanii yeroo darbe warra TPLF duukaa keessaayyuu hiriyooti keessan gadaa keessan waan ta'aniif irra guddaan immoo nan beeka hiriyoota keessanii yeroo darbe TPLF duukaa goranii uummata Oromoo miidhaa turan. Har'a immoo kunoo gara warra naftanyaa goranii uummata Oromoo miidhaa jiru. Maali rakkoo kana keessaa immoo akkamitti baana? Amma jabina qabna jechaa jirra. Qeerroon jabaachaa jirra. Keessaayyuu waraanni bilisummaa Oromoo jabaachaa jira jechaa jirra. Mee rakkoo kana keessaa akkamitti baana? Gabaabsaa naa jedhaa yeroo jira xumuramaa jira. Mee gabaabsaa ishee kana naa deebisaa obbo Daani'el gara xumuraatti deemna. Galatoomi ammas utuun achi naqinii xinnoo ishee waan xinnoo tokko ni dabaluu barbaade waa'ee amantaa kanaan addaan qoqqoodamanii walli jibbuu jedhamu kana. Ilaa amantaan kiristaanaas amantaan islaamaas alaa nutti dhufe keessummaadha. Biyya ammataa keenyaa qabne ture duru amantaa kana. Jireenya isaanii guutuu warri Habashaadhaa warri bishaan daa'ima guyyaa 40 taatee bishaan mataa irratti naqanii kiristaana siin jedhanii environmentii sana keessatti hafuura sana keessatti immoo guddattee jettu. Ataka kiristaanatti filaaltaa isa kiristaanni isa islaamni qale kiristaanni nyaatu isa kiristaanni islaamni qale kiristaanni nyaatu isa kiristaanni qale islaamni nyaatu. Maa inni ilaa hubadhu qeesbantiin sirriitti lafa kaa'anii waan hundumaayyuu. Oromooni ofii isaatiin of hin uumne. Ani mataan koo Oromoo na godhi yaa Rabbi jedhee Waaqayyoon kadhadhee hin dhalanne. Waaqayyoo Oromoos akkuma uummata kan biraa uume. Kanatti kun sirriidha. Soba miti. Eega akka uummata kan biraa uume, akkuma kan biraatti uume, eega nuyi Oromoodha jennee of waamne, amantaa halagaatiin addatti wal hiruun takkaadhumayyuu akka uummataatti jiraachuu dadhabuudha. Akka qeesbantii namas la jedhani. Amantaan sun kan abbaati. Amantaan koo kan mataa kootiiti. Biyyi keenya immoo kan walooti. Biyya keenyaa hin dhuunfannu ennaa ta'e. Biyya keenyaaf hin falminu ennaa ta'e. Haqaaf hin falminu ennaa ta'e. Jira miti. Cunqursaa keessaa hin baana jennee hin falminu ennaa ta'e. Wal bira dhaabbannee falmii goonee hin bilisoomnu ennaa ta'e. Harkuma garbummaatti hafuudha. Gatiinsa eenyuun iyyuu hin fayyadu kun immoo. Takkaadhuma iyyuu eenyuun hin fayyadu. Waaqayyoon haa ta'u, Allahan haa ta'u, qilleensa keessa taa'aniiti kadhatu moo lafarra taa'anii kadhatu? Eega lafisa duraa fudhatamee gabbaarii ta'aniiti. Kanaafuu otuu lafarra jirru waan qabatama duraan dursa bilisummaadhaaf falmuudha. Oromoon siyaasaa wayiituu hin qabu har'a akka seeraatiif. Siyaasaa tokkoyyuu hin qabu. Paartii siyaasaa wayiituu amma nun barbaachisu akka seeraatiif. Kan nu barbaachisu humna walitti kuusanii falmii jabeessanii bilisummaa ba'u. Bilisummaa sana booda paartii shan dhiisi paartiin 500,000 maa hin ijaaramin mirga qabamuu sana namni. So allaattii maal jedhu quruphee maalirra jirtuu fi gogorrii mukarra jirtuu fi namni lafaa foorratti wal lolaa jiru warri keenya. So maal qabataniiti kan siyaasaa asiin baanaa, anatu gaggeessaa, anatu hoogganaa, anatu sanataa kana ta'an kun maal qabataniiti? Harka garbummaa, harka boojuu ta'aniiti miti kan kana godhani. Kuni dogoggorummaa isa cimaadha. Doofummaa isa cimaadha. Isaaniin fayyadu. Hunda isaaniiyyuu.
Gara firoottanii keetinaan jette yaa firoottanii koo hundumtuu firoottan kooti. Haa ta'u malee isaatii waan isaan gochaa jiranitti dhugaadhuma waaqayyoon sittima lapheen koo na bo'aa otuun kanallee dubbachuu baadhee gaariidha. Eegati na gaafatteeti waa irraa siin deebisa. Lapheen koo na bo'aa marii wajjin mari'annee adda baanee akkas hin turre. Kan mari'anne maali? Biyyatti gallee qeerroo fi qarreen hoogganan qabanii gorsan qabanii isaaniin gorsinee isaan ijjiin hiriira baanee isaan keessatti innaa duune nu wayyaa kan jedhudha kan ani dhagahe. Eegasuu egaa deemaa karaa rabbi isinii wajjin haa ta'u anis nan dhufallee jedhee dubbadheera. Haa ta'u malee achi gahanii ji'a tokko lama booda warruma uummata Oromoo cunqursaa jiranitti dabalamnee jedhanii jechuun dhagaye ala. Warri ala kana taa'ee akka miseensaatti paartii ODF miseensa ta'ellee namni keessa beeku hin turre. Bakka baay'eetti bilbileen maaltu maal ta'aa jira jarana jedhee gaafannaan noo dabalamnee irra nuun jedhanii naan jedhani. Hirmii tufeen itti dhiise. Lakkisaa maaloomee paaltookii walitti dhufnee nummoo dhaabbannoo keenyaa dubbannuu jennaan hundumtuu na harkaa mucucaatani. Kana booda waan hin jedhu sin qabaanne hirmii koo tufeen itti dhiise. Kanaafi lubi bantiin sila akka gaariitti lafa kaa'aniiru. An jechuun garii egaa mindaa gaarii argadhe. Makiinaa naa kennanii, mana naa kennanii, shufeerii naa qaxxaranii, soo kanaaf si'achi ani isuma na gargaaru kana hirkadheeta nama du'aatti deema kan jedhu natti fakkaata yaadni naa galu. Kana achi kan biraa waan ani jedhee ibsu hin qabu. Kanaafi seenaa ofiidha. Seenaa wal'aansoo bara dheeraa. Seenaa hadhooftuu sana hundumaa kan Oromoon akka agartuu ija isaatti ilaalaa ture kan hundumaa walitti qabanii biyyatti gannaqan. Hoogganni adda bilisummaa Oromoo kanaan dura turan biyyatti galanii har'a jiruu isaaniitiin kan isaan agarsiisan takka of qaanessanii dhuma guyyaa itti dhiyaa jirtu kana keessatti of qaanessanii of balleessanii rabbi warra akkasii nama hin godhin. Kanuman si jechuu danda'a obboleessa ko. Gara dhumaarratti luba bantii ujuluutti deebi'a. Gorsa guddaa nu laattanii waan hin beekne hedduus nu barsiistaniittu hedduu galatoomaa. Mee egaa gara dhumaarratti akkuma jettan amma waan Oromoon ta'uu qabu yookaan Oromoon gochuu qabu hoogganni isaas qabsoo isaas dhimma amantii isaas nu kaastanii jirtu. Mee dhumarratti dhaamsaa qabsaa'ota Oromootiifis haa ta'u abbootii amantii Oromootiifis haa ta'u Islaamas Kiristaanas Ortodoksiis walumaa gala amma amantii gurguddaa sadiitu jiraachi warra akka Protestaantiidhaa fi Ortodoksiidhaa fi amantii Islaamaa akkuma jenne amantiin Islaamaas biyya isaa irratti maatii isaa irratti qabeenya isaa irratti akka obbo deebine beekamaadha. Amantiin kiristaanaallee akkasii rakkoo guddaan immoo karaa biraatiin dhufee akkuma isin jettan amantiitu lafa babal'ifachaa deemaa jiru. Na yaadadha Profeesar Hasan Abdallaxaayib jedhamu tokko maal jedhe amantiin sirriinii fi bishaan qulqulluun biyya Oromootii gadi yaa'aa jedhe nama Sudaaniidha namni kuni. Isinarra gorsa gurguddaa nu laattanii amantii Oromoon ni kabaja ni jaallata. Amantii qabaatee naan Oromoon amantii isaarra darbee waan godhu nama sintu aadaa isaatiin. Meegaa dhumarratti maal nu gorsitu maal gochuu qabna burjaajii siyaasaatiin burjaajii amantii keessa seennee jirru. Oromoon akka sabaatti of ta'ee jabaatee rakkoo karaa amantiitti dhufus dura dhaabbatee karaa siyaasaatti dhufus dura dhaabbatee rakkoo karaa lafaatti dhufus dura dhaabbatee lafa isaa keessa dhufanii seenanii asitti nu ajjeestan jedhanii lola irratti banaa jiran kana dandamachuu akkamitti danda'amne dhumarratti kana nu jedhaati dhaamsa keessanii uummata Oromoof qabdanis dhaammadhaa. Tole baay'ee fayyaa ta'e gammachiise.
ilaagaa silaa hamma tokko tuttuqeera obbo Daanielis baay'ee jedhaniiru. Amma dhaamsi an qabu nan jalqaba warra biyya bulchaa jiranii. Oromoos haa ta'an Oromoos hin ta'in. Dr. Abiy jalqabee warra achi keessa jira waraana isaanii jalqabeen dhaamsa qaba akka luba waldaa kiristaanaatti. Karaan jal'inaa karaan sobaa ayyallaatti nama geessa. Karaan isaan uummata biyyattii keessa jira itti oofan kun karaa jal'inaatiif karaa sobaati. Deebi'aa utuu wal fudhattanii ayyallaallitin. Waaqayyo waaqa dhugaati malee waaqa sobaa miti. Saba hin sobinaa, ofis hin sobinaa, waaqa sobuus immoo yaadinaa. Kun hundinuu isiniin tolu. Tarii qeesiin kunii wanti jedhu hin galleef jettu ta'a. Akka isinii galutti isinitti himu. Biyya lafaa irratti warri nama miidhan, warri saba miidhan, warri dhiiga qulqulluu dhangalaasan takkaa milkoomanii hin beekan. Hitler milkoomee hin beeku. Saddam Hussein milkoomee hin beeku. Gadaafiin hin milkoomne. Idi Amin Daadaas hin milkoomne. Gara biyya keenyaatti Haile Sillaasee yoo kaafne dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa warra Tigrees dhangalaasaa warra Eertiraas dhangalaasee waan milkaa'utti fakkaate dhumisaa hin tolle. Hin beektu adeemsinitti. Mangistuu Haile Maariyaam akkuma kana godhe. Warra Tigree lafatti dabalee Haawuzeeniin rukutee adda bilisummaa Oromoo maqaa yuutuu dhayin hamma danda'ame gandaas itti kadhatee warra SPLA itti kadhatee waraansisiisee hamma lafa isaasi tokkoof namni tokko afutti waraana jedhee gara dhumaatti sobee booddeensaa hin tolle. Warri nama fixanii jechuudha garmalee dhiiga dhangalaasan hin mo'aman. Wayyaaneen immoo dhufee biyya qabatee sirna federaalizimiitiin bulchina jedhee federaalizimii sobaa kaa'ee ofii saamee nama buqqisee harkaan miilla irraa muree nama biyyaa baqachisiisee butee badee rakkoo hammanan jedhanne isinumaa wajjin godhaa ture wajjin godhaa turtanii dhumi isaanii qawween isaanii isaan hin gargaarre baay'inni waraana isaanii isaan hin gargaarre jeneraalota isaan abdatan isaan hin gargaarre waaqatu gararraadhaa isaanitti dhufe waan ta'eef kun waan isaan ta'aa jiran hin argitu. Amma immoo sabaaf saba gidduutti hiyyeessa waan beenne waan nyaatu dhabee beela'aa jiru saba Gumuziitiif saba Oromoo, saba Amaaraatiif saba Oromoo, saba Tigreetiif saba Oromoo, saba Affaariif saba Oromoo, saba Walaayittaatiif saba Garabraa akkasuma walitti naqaa wal ficcisiistanii lafis hin geessan hin jiru. Dhiigi ilmaan dhangala'u namaa dhangala'u kun safara isaa gaafa guute isin fudhatee bada. Dhaabaa dhiiga dhangalaasu warri waraana keessa jirtan qawwee keessan nama nagaan ajjeesina. Dhiisaa waa ijoollee nagaan ajjeesina. Dubartiin ajjeesina. Qe'ee namaan saamina. Warri qe'ee namaa saamsisiise wayya qabeenyaa tuullate warri Tigree amma saamamaa jiru. Kan keessan immoo hamma warra Tigreedhaan ga'u. Dhiisaan jedhaan warra biyya bulchanii. Warra Oromoo ta'anii gara sana jirtan obbo Daani'el dubbataniiru. Galgala keessan hin balleessinaa. Waaqayyo galgala namaan balleessin. Waan gaarii hojjettanii gara dhumaan dogoggoran godhinaa. Deebi'a saba keessan araarfadhaa gara sabaatti deebi'aa yoo isinii ta'e yoo carraa kanaa qabdu. Sabi Oromoodhaa isa dhumu kana cal jettanii ilaalinaa. Gara warra amantii kiristaanaatiif amantii islaamaatti ibsitti. Ilaan warra amantiiti. Kan nuyi amannu waaqa tokkicha. Waan tokkon isiniidha. Akkan beekutti, akkan qoradhee argettis amantiin islaamaa, amantiin kiristaanaas, amantiin yihuudotaas, amantiin biyya lafaa hundinuuyyuu akkuma masala gammachiis jedhe kan inni irraa burqe amantii koshirraati. Innis waaqa tokko waaqessuudha. Hundi keenya waaqa tokko waaqessina. Maqaatu garaagaraa maqaa adda addaatiin waame malee waaqi tokkichu kan nu waaqessuus tokkichu.
kan Islaamii waaqessus ta'u, kan Yihudaa waaqessus ta'u, kan Oromoo waaqessus ta'u, kan Kiristaanonni waaqessus ta'u, maqaa isaa dhibba ta'e malee waaqichi tokkichuun. Isaa waliin lolle isin waliin lolinaa ilaas keessan deebisa. Muhammadiif Yesuus dhimma wal lolanii takkaa wal lolanii isin beekan wal lolaa jiranii Kiristaanonni fi Islaamii waliin loliin cubbuudha gara lachuuyyuu akkuma amantiittuu isiniin jedha. Nagaa buusaa walitti kottaa waa'ee nagaa, waa'ee fayyaa, waa'ee badhaadhinaa, waa'ee guddinaa, waa'ee jireenya bara biyya lafaarraa kanaa nagaadhaan jiraachuudhaa barsiisaa saba karaa qajeelaatti geessaa. Warri sobdanii waan dabartuuf qabeenyaa dabartuuf saba joonjessitan warri amantii dhiisaa dhumi keessan hin tolu. Raajonni sobduuni dhumisee hin badde. Macaafa moototaa keessaa Sadraa Boqonnaa 19 keessaa dubbifachuu hin dandeessu. Tasuma warri soba barsiisan karaa sobaa nama geggeessan dhumi isaanii kan seexanaa ta'a. Karaa sobaarraa deebi'a gara waaqaatti deebi'a. Yaa ilmaan Oromoo hadhooftuu qabsoo cimaa keessa jirta. Kanaaf Waaqayyo laga bilisummaa gama dhaabbattee jirta. Waaqayyo si ceesisa. Bilisummaa keessan argatta. Fedha Waaqayyooti. Jabaadhu ofirraa falmadhu. Asirratti sin akeekkachiisa. Yeroo Oromoon tokko du'u inni tokko cal jetteen ilaalin. Irratti waliif loli. Irratti loli. Boositti dhufa ka. Kophaatti si ajjeesa ka. Kophaatti kanaaf yeroo jaarsaaf jaartii hollaa keetii ganda keetii cal jettee fuudhanii butanii badanii mormi hin ta'u. Borimmoo si fudhatee badaa bannichi. Kunoo bataskaana sin balleessa. Masgiida sin balleessa. Dhiiraa xinnaadhaa jaartiidhaa jaarsaa hin jedhu safuu dhabeera. Isa safuu dhabe kana seexana kanaan mormi. Seexana kana immoo hin moota. Waaqa gara kee jira ka. One with God is a majority jedha sagalee akka himanitti. Waaqa dhugaa qabda waan ta'eef dhaabbadhu. Saba dhiya ilaayaa saba Oromoo Wallaggaa Gujii fi Booran irratti yeroo waraanni Dr. Abiy faan geggeessan cal jettee ilaaluu keetu warri kaan har'a dhumaa jirta kaffalaa jirta. Kanaaf wanta akkasitti hin deebine. Of eeggadhu, ofirraa falmadhu, ofirraa faccifadhu nama gara baraan na gargaaran jedhin. Gara dhumaatti ilaa akkuma isinitti wanti karaa itti falmettu immoo Oromiyaa Defense Force kee eeggadhu, jabeeffadhu gargaari. Akka kanatti ana waboon jedha. Ilaa yaa Oromiyaa ilmaan Oromoo biyya alaa jirtanii dogoggora hojjettan nami baay'een maal gootan 2015 dura sata'u tokkicha dhaaba bilisummaa keessanii Oromoof Oromiyaa abdii ta'e waboodha balaaleffachuutti kaatan jibbuutti kaatan abaa'oo jibbuutti kaatan waboo jibbuutti kaatan Oromoon akka jedhu namni ija tokkoon taphatu ija tokko duwwaa qabu awwaaraan hin taphatu jedha. Ilaalaa warri naftanyaa yoo dhaggeeffatan bulanii ka'anii kan isaan jibbanii ittiin mormanii waraana bilisummaa Oromootiin waboodhatu diina isaaniiti jedhu. Attamitti Oromoon isaan bira dhaabbatee waboodhaaf abaa'oo jibba jaarraa 21ffaa keessa maal ta'uu barbaada? Of balleessuu barbaada? Kanaaf waamsa tokko ittiin isin himu. Ilaa jecha tokkotu jira. Namicha tokko cimaadha. Nama hundumaa reebee achi argaa ja'a. Obboleessa raatu tokko qaba. Obboleessi raatuun kun maal godhee warra diinaa wajjin shirkateetu. Obboleessi kun siinis reeba. Nuunis nu reeba kottu wal qabnee ayyallaa buufnaa jennaan. Dhaqee gowwaan kun gowwuma isaatiin dhaqee obboleessa isaa cimaa fuudhee ayyallaatti darbate. Gaafa ayyallaatti bishaan buusanii deebi'anii molgaa isaatti ol deebi'anii hojjetan. Maaliif molgaa kutti hojjettu naani? Har'a molgaa keetti hojjennee gaafa jabaa obboleessa keetii ayyallaa nu buufne sitti hojjenneedha. Bor molgaa keetti hojjetu. Kun immoo ta'eera bara goobana daanceeti. Bara abte gorgis dinaddeeti. Jalqabee kun ta'eera. Isa kana keessan deddeebiinaa cubbuu durii sana irra deddeebitanii hojjetanaa cubbuu sanatti qulqullaa'aa. Waaqayyo waaqa dhugaati, waaqa haqaati, mo'icha nuu kenna, waaqa bilisummaati. Waliif dhaabbadhaa, dhugaaf dhaabbadhaa, waaqa qabadhaa, dhugaa hordofaa, walii wajjin bilisummaa argachuu dandeessu. Waaqayyo isin haa gargaaru. Fayyaa ta'a.
Tole luba bantii ujulu hedduu galatoomaa gorsa hedduu nu laattanii daawwattoota walabummaa News Network kan waliin mari'achaa jirru kabajamtoota ulfaattota yookaan qabeenyaa Oromoo kan ta'an luba bantii ujuluu fi obbo Daaneel Gamteessaati. Lubi bantiin gorsa hedduu nuu kennaniiru. Amantiin kan abbaatii, biyyi kan waliitii, Oromummaan keenya, biyyi keenya, afaan keenya, aadaan keenya kan keenya, amantiin immoo kan hunda keenyaati, amantiin immoo kan mataa keenyaati jedhani. Kanaaf akkuma duriitti wal danda'a Islaamaan, Kiristaanaan wal danda'aati waliin jiraadhaa saba tokkicha waan taataniifi diina keessanitti deebi'aa diina keessan ofirraa ittisaa. Diina ofirraa ittisuu amantiin hin dhorku. Akkuma sila dubbadhee namni qabeenya isaa irratti, biyya isaa irratti, maatii isaa irratti, maalummaa isaa irratti hin duuneyyuu jannatan dhaalu jedha. Amantiin kiristaanaas, amantiin islaamaas. Dhumarratti obbo Daaneel Gamteessaatti hin dhufa. Isin dhaamsa keessan gabaabsaati. Isinis waan nu dhaamtan nu dhaamaa nu eebbisaa. Yaa lubni Dr. Bantiinii waan hundumaa dhaamsa barbaachisaa ta'e hundumaa dhaamaniiru. Isaan booddee dubbachuun baay'ee nama rakkisa beektaa. Garuu haa ta'u malee waan hin jedhu. Ilaa Oromoon tokko jennee dubbanna. Kana jechaa bara meeqaan meeqa iyyaa turre. Dhuguma immoo tokko. Uummata tokko eega taaneeti maalumaaf uummata kan biraati gadi taana nuyi. Maalumaaf garba taana namaaf nuyi. Maalumaaf wal hirra nuyi. Maalumaaf wal jibbina nuyi. Maalumaaf amantaa wal qoonna nuyi. Yoo amantaa wal qooduu hin jiraate duruu anillee umurii kootti hin agarre mun biyya ture. Garuu boodina kana dhadhagaan jira. Maaloo yaa jarana lakkisaa tokkummaa keenya eeggannee yoo dhaabbanne yoo falmine yoo garbummaa ofirraa darbannee ganne maleessaatiin nama hin taanu. Har'a akkuma sila qeesiin faa dubbachaa turan. Lixi tumamaa jira. Giddugaleessi lixi tumamaa jira. Gujiin tumamaa jira. Walloon tumamaa jirti waggaati gara waggaatti waggaa dheeraatiif. Warri kaan maaliif rafaa? Dubbadheera kana yeroo darbes. Maaloo lakkisaa hin gaabbinaa hin gaabbitu. Namni yommuu akkasitti kunoo akka bineensaatti ajjeefamee manni irratti gubatu nutti hir'ata. Hunda keenyatti hir'ata. Hunda keessanitti hir'ata. Kanaafiyyuu Oromoo jedhanii iyyuu irra waan Oromummaan nama gaafatu namarraa barbaadu hojjechuutu barbaachisaadha. Yoggus nama taanee jiraanna. Nation building kan dhufu amma ummata ijaaruun kan dhufu amma walii galtee jabeessinee harka lafa jalaan wal utubuu wal ijaaruu itu barbaachisaadha. Walii dirmachuutu barbaachisaadha. Waa'ee amantaa lubni Bantiin Dr. Bantiin dubbataniiru kana keessa waan hin seeniyyuu hin qabu. Amantaan kan dhuunfaati. Amma ani kiristaana yoon ta'e warra kiristaanaa wajjin yoo walii wajjin jiraadhe yoon du'e jannatan seenaa gaarantii maaliin qaba? Waaqayyo laphee namaa ilaala. Waaqayyo yaada namaa ilaala. Malee Daani'eel kiristaana waan ta'eef jannata seenaa kan jedhamu hin jiru. Obboleessi qoonni tokko immoo islaamannaa ta'e waanuma islaama ta'eefiti jannata seenaa lakkii qalbii namaa fi garaa namaa ilaala Waaqayyo. Kanaafiti amantaan kan dhuunfaatii jedhama. Amantaa irrattis wal lollu, amantaanis waliin cunqursinu, amantaanis dhiibbaa walirraan hin geenyu. Please yaadi hafuurri akkasii jirannaa ta'e ammaa jalqabee haa dhaabbatu. Har'aa jalqabee haa dhaabbatu. Isin kadhanna. Amantaa kiristaanaas, amantaan islaamaas, waaqeffataanis Oromiyaa keessa jira. Hunduma isaayyuu hin kabajna. Garuu kan dhuunfaati. Akka kanatti ilaallu Oromummaa haa jabeessinu, waliif haa dirmannu jedha. Dhaamsi qoosa kana. Inni lammaffaan dhaamsa xinnoo tokkoon qaba waboodhaaf. Waan dhagaa jiru tokkotu laphee kona nyaachaa jira.
please opereeshinii adda addaatti yommuu baatani lola adda addaatti yommuu baatani yommuu injifattan please diinni bishaan isheen haayilaandii jettu kun yookaan nyaata jettu kun lafatti dhiiftee yoo isin baqatte bishaan sana fuutanii hin dhugina nyaata sanas hin nyaatina summiidhaan immoo deemuu jedhu kan jedhutu harka lafa jalaan odeeffamaa jira kana naa hubadhaa mirgaan galatooma. Tole hedduu galatooma daawwattoota walabummaa News Network kan wajjin mari'achaa turre kabajamtootaa fi namoota beekamoo luba Dr. Bantii Ujuluutii fi obbo Daani'el Gamteessaati. Dhaamsa hedduu nu dhaamanii. Amantiinis siyaasaanis biyyis walitti hidhata sabummaanis walitti hidhata nuti amantiinis cabneerra siyaasaanis cabneerra biyyaanis cabneerra amantiidhaan ol qoodu gandaan ol qoodu gosaan ol qoodu paartiidhaan ol qoodu dhiisaati rakkoo amma jiru kana keessaa tokkoomaati dandamadhaa namni dheeraa hin jiraatu hogganooti warri jiraachaa jirtanis ofii keessaniif garaa keessaniif utuu ta'an saba keessaniif jiraadhaa jedhanii dhaamsa gurguddaa nu dhaaman. Waa'ee amantii kaasnee mari'anne kanarratti yoo dogoggorree amantii namaatti buune yookaan akka biraatti wayitti buune irratti nuuf kolchaa jechaa garuu rakkoodhuma amma deemaa jirurraa kaasneetu mari'anne kanaafiyyuu uummata Oromoos dhiifama gaafachaa yoo badii qabaanne akkasuma immoo kabajaadhaaf gorsaa fi waan har'a dhageenye kana warra kudhaammatu rabbi nu haa godhu dhaamsa isaan dabarsan hundumaas ittiin akka of kallu abdiin qabaa Dr. yookaan luba Bantii Ujuluu fi obbo Daani'el Gamteessaa waamicha keenya kabajanii nu wajjiniin hanga kana mari'attanii rakkoo gurguddaa uummata keenya kaastanii irratti marii kana bal'istanii nu laachuu keessanii fi maqaa daawwattoota walabummaa News Networkidhaan galanni keessan bilisummaa haa ta'u ulfaadhaa kabajamaan isiniin jedhaa nagaan nu tura galatooma. Tole daawwattoota walabummaa News Network marii keenya har'a Dr. Luba Bantii Ujuluutii fi akkasumas obbo Daani'el Gamteessaa waliin goone akka kabajaadhaa fi obsaan nu daawwattan abdii qabaachaa waan baay'ee waan gurguddaa irraa barattu waan dhimma amantiis waan dhimma biyya keenyaas waan ta'eef galatoomaa ulfaadhaa nagaadhaan walabummaa News Networkin galata isiniif galcha galatoomaa. Finfinnee News Network. Finfinnee News Network. Finfinnee News Networkiin aadaa, afaan, aartii fi seenaa Oromoo dagaagsa. sagalee uummataa ta'uun Qabsoo Oromoo daran finiinsuuf miidiyaalee Oromoo karaa adda addaan qabsoo sabichaa utubaa jiran kanneen akka sagalee bilisummaa Oromoo, Gadaa Miidiyaa Neetwoork, Kaayyoo Maltiimiidiyaa, Se'ifannaa Belbaal, Egeree News Network, Oromiyaa News Network, Voice of Independent Oromiyaa, Walabummaa News Networkii fi miidiyaa dhaddacha Oromoo gaaddisa tokko jalatti gurmeessuun hojii eegaluufi Finfinneen handhuura Oromiyaati. Finfinnee News Networkiin argaa fi dhageettii uummataa ta'uun Bilisummaa fi walabummaa Oromoof Oromiyaaf hojjeta. miidiyaa uummataa Finfinnee News Network deeggaruun sagalee uummataa ta'uun dirqama seenaa habaanu Finfinnee News Network.